injira kajimma hinjira kawallo injira hundu dhaqee qaraamiti akkamire amma waan kana amma mee kana walitti araarsa anamma la wallo laafi miti wal caqacaqaafi miti akkati wal caqacaqaniifi miti walitti nu araarsa dhaamanu walitti akka araarsi tan barbaad kanaafi annangal waan jimaan halala farama kun ture waggarraa deebi'ee dhufa akka ayyaana waggaa maaliif waggarraa deebi'ee dhufuu noo barbaachisa amma dhiyoo waggaa darbe daldala jimaa dhogganii rakasee darbamaa ture sagalee tayamaa fi turre nu sagalee taa ture san yoo san harama maaliif sagalee taatamaa nuun jedhina gizee jimaan xiqqoo magaalarraa woyyooftee warri jimaa qabu waa gurgurateetiniin gibira ofirraa kafalu maaliif harama taya yeroo jimaan rakasuu maa caldhifama kun illee gaafii namatti taya bara ergama wayii qabdanii mindinnono giraa gabbalikko wanni himaa jirtan kuni ilmi qofa moo ergama wayiitti duuba jira ilmi illee yoo ta'e homaa rakkoo qabu hin fudhanna eshi yoo matanuu ta'e Itoophiyaa keessatti biyya intala dhalaa shortii meeqa halkan meeqa jetteetiniin kaashii bittee galattee taaptaaf gootu keessatti akkamitti haraamummaan jimaa isinitti mul'ata yeroo hunda haraamni kunuu waliin caalu yeroo ilmaan keessa muka walitti naqxu duuba walitti naqxu bakka malee waliin afaanii wal fincaaftu kana balaa kanneen qabsiisuun qabbaneessuun hin dursu jimaa yoo warruma jimaa oomishatu dhiiftan hin wayyu xiyyaaqe no amma nu gaafii magaafatarra nuti amma gaafii magaafatarra gaafii dimokiraataa gaafii mirgaa gaafatarra waan biraa keessan galana jibbaa keessan hin qabnu anama jibbaa warra halaala jedhullee hin qabu jibbaa warra haraama jedhullee hin qabu gin haga ilkaan narraa dhumutti hin qama gaaf ilkaan narraa dhumellee mooyyatti tumadhee qamaa jechuu ana rabbina haa gaafatu ka halaala jedhullee hin dhaga'u ka haraama jedhullee hin dhaga'u si galee miti hin qamaa ine isini galee mi inumaayyuu osoo carraa kanaan warri awdaay intala naa kennitani orru wajjin maaliif wacii baasuun barbaadu birri baasuun jaaladhu birri illee hin qabu baasuullee hin jaaladhu isinii galee kanaaf yeroo baay'ee ijoollee awdaay hin jaaladhu ofitti hiriyoonfatuu fedha isinii galee miti soo kanaafi waan kana maaltu duuba jira maalinniidha amma wanni haraama dhaloota irraa dhogganii hin dhabame namni dhugeettiin kararratti kukkufaan deemu magaalaa keessatti namni gatii wal gaafateetiin sintino adaar sintino short sintino jedhee gaafatee bitataan jiru daabboo waan akkana ajnabii jedhanii afaan quraanatiin ajnabii mallaqaan harama zinaa dalagaan jiru ummanni zinaa beeri kana dhaabatteetiin qaama ooraa ofii gurgurataan jirtu adabaan haasofna akka nama guddaatitti maaliif waan rabbiitti wal keessa haasaa jirra nama sheekatitti haasaa jirra waan ta'eef amma haasaa kana nama sheekotaatti haasaa jirra waan ta'eef saniif adabaan haasaya ijoolleen xixiqqoon waggaa 20-30 jirtu qaama ofii biritti gurguraan jirtu dargaggeessi bitataan jiru magaalaa keessatti hin agarre yoo hin argin sa'aatii 3 booda mee asfaaltiirra deddeema akka dhadhaabatti bar mana kireeffattee dhadhaabattee akka xoloq jettee osoo isin taseetti achi dabdanii gibaasiin jetti hin agarree waan akkanaa kamtu irra haraama echi sanillee dhiisa hin argina sanillee yeroo amma lubbuun namaa baala mukaa hanqattee biyyi raafamaa jirtu namni gaduma baay'ee dhabamaa jiru du'aa jiru hidhamaa jiru kana keessatti lubbuu namaa baraaruu biyyana baraaruu dursa moo waa'ee jimaat irratti walloluu dursa xiyyaaqee milikitu no giraa gabbaane ko nuti akkitti jira nu dhabnee cal'ifne dubbii yoo namni waa dubbatu hamtutti fudhattani suuraa namaa irratti hidhaa kuno wallaala jara kana taa'ee yoo namni waa dubbatu suuraa namaa irratti hidha malee sanii sodaanne malee ilmiin baay'ee garaanu jira kanaaf jara kenna wanni biyya keetitti haraama biyya biraatitti halaala ta'uu danda'a waan biyya isaa keessa jiru sheeka biyya saniitti dhiisa for example amma qabrii kaabuun haraama lafa itti halaalatu jira kana hin beeytani amma warri jimaa haraama falaala jettan kun ilmi xixiqqoon garaa namanteetu nuun jiraniif malee amma ilmi baay'ee sirti munda amma fakkeenyaaf amma naannawa lafti citutti naannawa lafti gadhooqutti qabrii kaabuun si galee miti homaa rakkoon qabu taakkuu takka kana beeytani amma garuu naannawa lafti cinnatti awwaaltee biyyee rarteetuma deemta
sigalamti waan naannoo sanii aalimuma naannoo saniiti dhiiftaa jechuudha. Akkaataa teessuma lafaati, akkaataa oomisha lafaati. Eshi amma naannoo Yaman kana keessa Dirre Dawaa Harar kana keessa lafti isaanii jimaa malee oomishtu. Eshi ummanni kun yoo jimaa kana qotateetiniin akaafateetiniin aramateetiniin irraa gurgurateetiniin midhaan hin bitanne maal nyaatare dhufe sadaqaa si kadhata osoo lafti isaa jimaa biqilchu. Isaayyuu kiiloo 9,000 10,000 hinde hoolaa tokko bar hoolaa yoo du'e bineensi jalaa nyaatu bita kiiloo takkittiin. Jimaa kana akaafatu dhiisee gabaree akkasitti galuu barbaadde moo akka darasummaa mana kee taa'uu barbaadde? Min maalatu no ehe? Min maalatu no? Bakka rakkootitti bar foon harreetu halaala rakkina keessatti. Min maalata jechuun inni ilmii xixiqqoon ta'uuti halaalat haraamat jechaan jiru waan. Allafti kiyya osoo jimaa baasu jimaa kana akaafadhee gurguradhee midhaan ishee matadhee ijoollee kiyya guddifachuu dhiise waan lubbuu ilmaan kiyyaan barsiifachuu dhiise gabaree sitti galee qamadii akkasii qotu barbaadde moo akka xaafisii qotu barbaadde moo akka re'ee su'uudii deemee re'ee eegifee gaala eegu barbaadde mindinno haadhaa ni'ima fantashiruu fil ardi wabatagu min fadlillaahi jedhe rabbiin oorruuti ya qotadhee akka biratti irra fantashiree waan isin ol biqilchitu gadhaabadhee gizee isin naageette gurguradhee waan ittiin nyaadhu ufiif ilmaan kiyyaan bitadha saasseetino allaqe ati yoo sii ta'e bitii qamae sii ta'uu baatu dhiisi. Maal isin garbuu qottaniitiin uummanni farshoo naqaan jiru sakkareetiin kukkufaan jiru karatti of keessa alba'aan jiru maal bakka gabaabumatti amma shayni gandan qabu jira. Shayni gandan qabu ijoolleen keenya karaa argallee sheeka arsii sheeka maarree jechuu dhiisa. Akkana godha yoo akka gandaatitti kawalirra duulaa jirtan taate maal godhan yoo jimaan haraama taate garbulleen haraama ta'uu qaba. Ila gandaan shayni ka addunyaa guututi namni rabbi qomaa qabu ka addunyaa guututi. Sini galee miti garuu yoo jimaan haraama taate garbulleen haraama ta'uu qaba. Because garbuu kanatu iyyuu asha'iiru jedhaniitiin sha'iirri tuni farshoota nu dhiisaa warri waan harree fuulatti nu dirtan biyyee nyaadhaa isin. Xaafiif qamadii nyaadhaa xaafii qamadii misingaa kanuma haganuma ajandaa keessa bayanna. Kanaaf dhiisaa abbaa dhiisaa eega abbaa ta'e maa rakkoo qaba haraamas yoo ta'e halaalas yoo ta'e rabbi abbaa san gaafata malee isin gaafatu ta'ut bakka karuuqu ayimachim qamaa dhandhama alaalaa dura qaqammastanii yoo laaltan suutuma yoo qaqammastanii laaltan ufiinuu hallachitan san booda wallahi akkas godha dhiisa waliin mormina waggaan gizee dhufu hin dabbara garuu amma wani dabbaru maalinni ba'amatti waggaa kanallee irratti wallolamaa ture waggaa darbellee irratti wallolaa ture maaliif yeroo hunda yeroo birraa kana yeroo jimaan tolu dhufu qaala'u kana maaliif haraama taadha nama kiyya maaliif ajandaan isaa ka fedhus haraama haa ta'u fedhus halaala haa ta'u amma yoo halaala ta'ellee alhamdulillah erga biyyaa bahe waggaa 21 waggaa takkitti jalqaba isaa yoo taate malee waggaa 20 qamaara isin galee miti yoo halaala ta'e alhamdulillah yoo haraama ta'e waggaa 20 qama'ee ganallee haga ilkaan kiyyanarra jiru ilkaan adda hin qama'a rabbi ittiin haa gaafatu jechuudha maal gootaati itti himi jira malee itti hidhiin hin jirtu bar geessi teemii abbaan fedhe haa fudhatu abbaan fedhe haa dhiisu bakka waggaa darbe himtan bara darbe himtan barreen gaddaa himtan dhaga'uu dinnee dhiisa warri akaafullee akaafee nutti haa gurguratu nullee warri lafan qabne bitannee qamaana allaqe daqqaqe kanuma dhugaan jiru akkuma ummanni keenya ummanni arsii garbuu qoteetiniin ummanni amaari kun irraa bitatee akaayeetiniin geeshoo itti makkee farshoo godheetiniin warra dhugutti gurguru jarrilee yoo haraamallee ta'e nutti haa gurguree nuti bitannee qaban allaqe suusnoo bakka min taargalee ittiin miraqqanna ijjuu lafa naman argu anama guyyaa kamisa nagarre kamisaaf iyyummaa qiyaaman beete osoo jiraatte osoo wanni fedhe jiraatte laayifiin dhufu nagarre zanaa jedhee ofirraa afadhee qaba qat jedhee udu'adhee waa hundi qoqopheeffadhee
qama jechuudha. Hin qama. Kasanuu abbaan kiyya sheeka, kasanuu faadariin imaama rasu guddaayino. Inni illee qabrii kophaa ifa seena, ani illee kophaa kiyya seena. Mungkin rabbi achitti wal nu agarsiisuun maal godha maa? Ta'ut namni amantiyyuu wal danda'ee jiraata. Fedhii keessallee wal nama obboleessi kiyyan qaba. Gizee faadarii asii hosseen asii miliqee kiraasii kaan seenee qaba. Homaa rakkoon qabu. Miliqee qaba wallaahi kun as jala jira osoo. Akkanuma jala miliqee. Waan du'aayii erginaan jira kun akkasiin na qaffala. Waan du'aayii gizee inni birrii fidinaan jedhu kennu anuyyuu gizee inni waan du'aayii jedhu inni ergaaf. Because akka inni hiriyyaa gadi ta'uun barbaadu akka namni ija keessa laaluun barbaadu. Isin galamiti waan du'aayii laayivii rafaa osoo jiru mubaarak dhiyoo kana kuma diidaman ergineef hima waan du'aayii naan jedhe. Gara akkuma namni qamaa'u garaa laafu kana ka qotu san daran garaa laafa bakka. Eenyaa michootun fiqirin gara laafummaa anamma gara laafummaa uummata Harargeetiif uummata Yaman irraa baradhe. Laa amma amalli kiyya ijoollee biraatiin waliin galu. Ijoollee Harargeetiif Arabaa wal fakkaadha. Dafee aara qimi nama qabachuun beeku. Namni jimaa qamaa'u namni jimaan qamaane garaan isaa summi. Summi. Wallaahi namni jimaan qamaane summi. Amma ijoolleen Harargee takka takka hin jirti. Tarabbiin abaaree jira takka takka amma Harargee ta'ee namni jimaan qamaane abaarama. Haadha qoomul abaarama irraayi. Summi sun amma. Summi. Garaan nama qamaanetii fi namni hin qamaanee fi garaan Tigree takka. Sharrima guduunfa. Sharrima guduunfa. Namni qamaa'u sharrii yaadu. Garatti qimii sittiin qabatu. Isimatti ittana waa'ee manamaa ittana namni jimaan qamaane. Bakka hizdi makana akka itti si kuffitu waanyo hin waanya halkanii guyyaa waanyo ta'u qaam bakka. Haraamallee ta'u rabbi si haa gaafatu irratti hin jedhe qaam deemi ofirraa. Waggaa 100 jiraatu zaraa jedhi mirqaan jiraadhu ofirraa yaada cinqii qabdu bakka. Yoo jimaa qamaate cinqii takka hiraarri laa nama fakkeenyaaf shuftu namni waa meeqa yaada waa meeqa bahu biyya baqaa kana keessatti amma warri akkatti miidiyaa irraa boo'u kun hundi isaa warraan qamaane bar yoo qama'ullee ka ta'e warra udu'atee qamaane bismillah jedhee warra eegalle isinii galee miti isinii galee akkasi dhuga rabbi nama jimaa qama'u fakkeenyaaf amma namni tokko bu'aan jimaa maalii jedha bu'aa jimaa tokkoffa yoo jimaa qamaatu afaan keetiin ajaa'u nama jimaa qamaa'u afaan isaa hin ajaa'u tokkoffa hin ajaa'u shururka maafi shittoo uumamaati jimaan lammaffaa ilkaan sin dhukkubu ati gaafa jimaa qamaa'u eegalterra dhukkubbii ilkaanitti ma'assalaama addaan baate yoo caccabalee akkanuma si keessaa yaa'edhuma malee sin dhukkubu hin ciiftu hin ciiftu. Barakaa sii kaa amma fakkeenya tokko isinii kaa amma dhalaa Harargee sana laalame fakkeenya shiituma kana keessa gasseenti akkana gidee godhatte irraa bareeda dhalaa kutaa biraa shiin irraan bareedu bara surree godhattetti shinshinii godhattetti paantii godhattetti huccuu 30 walirraan godhattee meekaappii dibattee Yaman illee ilaala. Shirritti makan akkana maratte jaambii asii suuqattee irraa bareeda. Su'uudin tooba kana asiin akka hodhite achiin akka hodhite maal godhatte Jaappoonii jiraan godhatte surree adii jiraan ol godhatte tooba gubbaan godhatte irraan bareeda akka beera deeman. Si galee miti qalalsii godha rabbiin jireenya. Amma sini galee kanaafi anamma haraamas ta'u halaalas ta'u qabeenya abbaa dhiisa haa jiraatu namni qotatee haa jiraatu haganuma ajandaa keessa baachuufi girrigirrii dhiisa jechuudhumaaf dhiisa girrigirrii fixadheera haganuma daawwaa goona keessa maal goonu darbaree ajandaa eega kaftan ande ofitti inni nolle gororoon cufuuf deemti bar sheekonni ande boru ibtaan dullaan nu ari'uu malee maaltu sina fere haay nafseteena falmanna nuti warra jimaan harama yoo nafseteena dura dhaabbanna nuti ofiif dura dhaabbanna nuti warra qotu sanii qotatu osoo hin taane teenaaf dura dhaabbanna nuti walitti gad yaanayyuu
oli sin kenina yoo isin diddan wallahi dhiisa waan akkana qosa dhiisa dhiisa waan akkana dhiisa sheekota dhiisa bira tara lafamatti bira tara bar abbaan ijoollee baay'ee qabu yeroo ijoolleen harkaan sheboo deemtu bar akkuma nama dhagarreetti bira tara bar shawwadanii gaafa namni sheekaa jechuun abbaa nama maraati waan tokko tokko shawwadaa bira tara haraamni kun walirra gurguddaa jira hanni kun bar kasuutatti akkatti osoo abbaan argine keessaa fuudhanii fi kamaajiraatii dhayanii lafa darbanii keessaa fuudhan tokkoo miti badaan kamaajiraatii dhaan san ilaal qabeenya illee fudhatanii abbaa qabeenya san illee ajjeesan kasuutatti shawwadanii fuudhan sun rabbiin hin shawwanne malee isa shawwadan isa miine jechuu qabeenyuma jalaa fuudhani yoomaayyuu dhugumattuu daliila qabaatanii haraama ta'e wanti kanarra haraama badiin gurguddaan baay'ee jira biyya san keessa Itoophiyaa keessa badiin gurguddaan biyya namaa kana keessa waan ilmaan keessa wal godhaa jiru laala Suudii kanatti waan wal godhaa jiran gandaa fi lagaan wal qooddee ijoolleen makiinatti hiitee lafarra wal harkisaa jirti afaanitti wal ficcaa jirti muka walitti dhiibaa jirti kanneen rabbiin kadhaa gorfadhaa ilmaan keessan yookiin akka mootummaan karaa cufu mootummatti himaa lubbuu ilmaan keessanii baraaraa itti deebina san booda kaaraama falaala lubbuu ilmaan keessanii oolchaa santu dursa walirraa gurguddaa jira ajandaan karaa gurguddaa baay'ee jira namni gibiraaf gabbayee galaan jiru Itoophiyaa keessatti milishaan jaartii si jalatti cafaqaa jira tumaara eeka hiraara miti Itoophiyaa keessa namni dhume kanuma fixadheera nagaan tura deema narraa amma gahe deema afoo inaadillahi kataqaawwamaችሁ እንግዲህ ምንም ማድረግ አይቻልም ወረብ ነው ዱብተ ዱበና ታስበለ አርካ ቀምና afoo inaadillahi afoo inaadillahi ወሪ ተቃወምተን afoo inaadillahi deemu dandeettan fixanneera afoo inaadillahi biiftu akkam geemii qabdan jedhanii qophoofte intala biiftuun har'a galgala sa'a afuritti